Waan Waan akkasii. itti dhagahamutu keessa jira. Ani waan Nama akkasii hin qabu kaa. Anis nama bar miira namaa Ani hin qaba bar. kabaja kaa. Abbaa Ani hin manaa kabaja kaa. ta'uu Ani amma abbaa manaa ta'uu kan keetitu oovarii natti dhufeetiin si jala mataa qaqqabadha malee miira ati qabdu wayiin qaba. Si galee fakkeenyaaf kootu waa nyaadhu naan jette dhageeffadhu kootu waa nyaadhu naan jette laa booda nyaadha deemi nyaadhu hin jedhu. Kootu gadi baanaa naan jette lala qoy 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 naan jette. Kootu mee waan kana goonaas hin jedhu yookaan amma meeshaa wayii ol fuudhuu dadhabee kootu kana ol aboo deebiin dhufa. Ikoo disrespect jedhama. Disrespect. Maayyimidha san sanneessisa. Na dhaga'i siima. Na dhaga'i. Ani jaartii tiyya na dhaga'i. Uf jajuuf illee hin jenne. Nama dhibbaaf wayitu na yaa jala jira. Wallaahi alaaziim. An jaartii tiyya waan waan ulfaataa ol fuudhuu miti. Tiisifni yoo irra taa'e hin fedhu takka jedhu. Takka jedhu. Ta dhugaan jaaladhu sun. Jaalala dhugaa. Jaalala dhugaa ka qabuuf jechuudha. Ka isiillee jaalala dhugaa naa qabdu. Ka xuriin takka nu hedduu hin jiru. Waan isiin jetten dhaga'a. Waan ani jedhullee akkasuma dhageetti. Wallaahi sirri bareechee tolchee kabaja. Garuu ajaja ajaja kiyya malee wanta akka amiin isaan hin jedhu. Baay'ee fakkeenya Salaam sirraa waa si gaafata gaafii takka si gaafata. Ajaja kan kee malee gubanii gadi hin tankaanfattu maashaallah. Aya akka ati tiktookii irraa sa'a 24 asirra teettee lallabdu ni feeti jaartiin. An ana moo eeyyamsiisee ture. Itti mee itti mee Feeti. ani waa takka hin balleessu. Na jawwaala harkaa qabdee na hordofti. Oi. Dhaga'i kaan fixadha. Na hordofti bara. Na hordofti bara. Oi. Amala amala kiyya ni beekti. Bareechitee tolchite. Oi amala kee ni beekti. Ani wanna yeroo baay'ee dhiirorraa dhiirota irraan argu maali beektani guys asiin harka irra kaayatee dubartii harka irra kaayatee maxxantii dhugaa jaartiin biyya na amanti ana na beekti eenyuun akka ta'e. An jaartiin tante akka ammatti asirra teettee haadha faatee faarsitu kana. Dhiira tokko ol baatee akkasitti faarsitee akkas taate. Itti tolaasi. Bira na bira teettee na hirkattee dhalaa fedhe waliin kolfee yoo taphadhu ija keetiin agartee. Ani kolfee taphatuufi malee Kan isiitti dhiisi. Sisitti faarsuun tolaasi. maafi Sisitti mushkila. tola. Faarsuu fi jaalatu wal adda. Faarsuu fi zawwajuu wal adda. Wal Habibi gargara. maal Dhiitaaf isinni gara. akkasumatti anjate widde kulaalite maaliyyee lubbuutiyya Faarsa kaa isin jaartitti yaa isii daran faarsara. Ka isii faarsamma ka isii faarsuu fi ka isii faarsuu wal adda. Ka isii daran joluula. Lainnahu jaarti halaalaati ni Gaafii kaa. dhaggeeffadha ilaali. Akka Bas. beektani wanni kun laal. Ilaali. Namni tokko mee waan kana inuma laala. Abbaan manaa kiyya amanamaadha. Jaartiin tiyya amanamtuudha. Ekelee waliin akkas hin taatu, ekelee waliin akkas hin godhu jedhanii wal amananii wal dhiisan. Wanni kun dhiiratti dhiyaattee waliin haasa'uun, dubartiitti dhiyaattee waliin haasa'uun, itti sissiqachuun, maal jechuun, maal jechuun step step stepidha. Waan haaraya uumamaa deema. Waan haaraya. Kan jaalala walii ka qara jaalala obbolummaa kun gara jaalala biraatti jijjiiramaa deema. Ka gara jaalala obbolummaa kun gara jaalala biraatti jijjiiramaa deema. Adaduma itti haasa'u, adaduma maal jedhu, adaduma maal jedhu, adaduma maal jedhu. Booda deemee bakka an jiraa miti wanni wayii jidduu namaa keessatti uumamaa deema jechuudha. Wanni wayii jidduu namaa keessatti. Gaafa kana ani badee dubartii takkatu jira. Ani badee akkas hin seene akkas naan jedhe amma keessattuu biyya kana biyya amma nu jiraannu kana Ameerikaa kanarraa Kanaadaa kanarraa fira isii fakkaattee itti dhiyaattee abbaa manaa kan keessaa hina godhee akka jaartiititti sii baasa. Ofii garuu jaarsa ofii hin erginee fi beeku. Abbaa manaa kan kee akka jaartiititti saayina godhee sii baasa. Jaarsa kan kee waa wannoo dhaqiiti waajjira poolisaa dhaqiiti hiikee jira jedhii jettiin. Hiikee jira jedhii. Keessa dhattee hiikee jira jettiin. Waajjira poolisaa dhattee abbaan manaa kiyyaa fi ani waliinnee jirraa jettiin. Sii galee. Maaliif jecha keessuma biyya arabaa kana tolfachuudhaaf jecha abbaa manaa kan koo hiikee jira. Sii galee na hiikee jira jettiin. Gaafa kan ta biraa achii dhuftee as keessa nikaa itti godhattee akka abbaa manaatitti isa baasti jechuudha. Ni galee isa baasti jaarsaa jaartii ta'anii isa baasan. Garuu Suni suni saafisi qullaare. Doofaadha. Waay isa baasan baafte farramte jaarsa ofii kennite beeki. Farramte jaarsa ofii kennite. Gaaf kan maal gooti keesiin tolfame isii asii Kanaadaa deemaa yookaan Ameerikaa deemaa gaafa achi deemee Awustiraaliyaa deemaa gaafa achi deemeetiin jedhe bakka haala qilleensa laallata jechuudha. Kilmaa takka haxxishoo isin jennaan haa bilookii naashii jedhe. Kilmaa takka haxxishoo isin jennaan hunda bilookii miskiintitti. Ni galee kana jechuun maal inni maslahaa jireenyaa walirra barbaadu jedhama malee jaalala walii qabaachuu hin jedhamu. Ani lubbuu kan koo siin jechuun, ani si jaaladha siin jechuun, abbaa manaa kiyya dhugaatii siin jedhee sitti amanuun gaafa waan ati jibbitu jibbe. Ni galee dubartii ati irraa godhi irraa naan jettu gaafa irraa godhi. Bar akka shari'aan jettutti abbaan manaa kan kee mana haadha tan teetii hin dhaqin yoo siin jedhe ni danda'a bar. Ati jaartii tan teetan mana haadha qabne taate. Gaafa achi ooltee galte ka fuula si guurtu taate, ka fuula si jijjiiramtu taate, ka waa balleessitu taate, mana haadha tan teetiin dhaqin jettee dhogguu ni dandeessa bar haadha manaa tan. Si dhagahuu qabdi. Maaf naan jedhe abbaan manaa kun? Abbaa manaa kee kun maa naan jedhe jechuun ni hin dandeessu jechuudha. Si dhagahuu. Jaalala jechuun sani malee jaalala jechuun luka saqqaltee si waliin ciisu yookaan ammoo gara ati barbaadde si galabaabbaxamu yookaan ilmoo si dhalu yookaan ammoo si waliin baatee kaaffee restaurant taa'u miti yookaan suuraa si hammattee ka'uudhaa miti. Kana inshaalla namni ashaangulliitii waliin illee ni ka'a jechuudha. Galee fataa show wannollee fashion show illee ni agarsiisa kun. Galee wal kabajuun achirraa ija. Achirraa Naam, ija. hin beeyna kana bareechinee tolchine. Malee Akkas. akkaataan itti namni itti waliin jiraataa jiru kun bar wanni keretii takka irratti namni adda bahuuf maali beektanii ka'umsa isaaniititu zero. Keretii takka irratti adda bayan laala mooma xiqqoo wayii irratti jaarsaa jaartiin kun bum golgodhanii ijoollee ofii garas facaasanii ijoolleen haadha bira yoo dhattu abbaa gaafatti, abbaan kan kee du'ee jira jettiin gari gari. Deemtee abbaa bira yoo dhattu haadha gaafatti, haadha duutee bara erga duutee bubbultee jedhaan ijoollee sana miiruma ijoolleetu hin eegu jechuudha. Ijoollee tana gadi fash gootee kutti gara bira. Osoo biyya faranjii taate daqiiqaa takka miira ijoolleetiif itti gaafatamti niitii. Miira ijoolleetiif itti gaafatamti. Ijoollee miira ijoollee eegaa mee meeqa kennatu miira ijoollee teennaa eegee guddisa. Abbaa fi haati kenna cinqaa hoolaa fi re'ee keessa nu dhalanii argitanii cinqaa hoolaa fi re'ee kana waltumaa gaafa abbaa fi haati kenna waltuma u'uu jennee iyyaa onneen nu keessa citaa guddan. Onneen nu keessa citaa bar donqoorin baqa wanni sammuun kennu osoo barumsaa miti mana barumsaa asirra nu ijaaranii nu fudhanneef maal inni gaddaddoo fi cinqaa maatii kennaa jidduu guddanne jechuudha. Cinqaa asiin haati kenna abbaan kenna ilkaan wal keessaa baasaa, ija wal keessaa baasaa, daangaa irratti ollaan akka barbaade wal falaxaa, nama du'e ijaan argaa, kadhiinni keessaa gajjigu ijaan argaa. Akkasi guddanne wannummaan biyyaa hojiin nu biyyaa baanee fi erga biyyaa baane illee jaamaa taane distima miiccuu, shintibeetima dhiquu, re'ee hambaa elmu, gaaluma eeguu. Mee ilaalame Hindiif Baangaalii ilaala, wanni jarri hojjanne hin jirtu. Wanni jarri goon hin jirtu Hindiif Baangaalii. Mee ilaala dhiira Hindii, dhiira Baangaalii afaan Ingiliffaa isatu danda'a. Arabiffaa akkuma ta'e ta'ee isatu barata. Waa hunda keessatti isatu gahee guddaa qabaa jechuudha. Nama keenya isatu akkanatti garanaa garanatti isatu ajaja. Galee afaan afaan bar afaan bineensaa walii si galcha, gaafa afaan beekte bineensaa walii galcha jechuudha. Galee kana ka fide maal inni rakkina maatii keessa jiru, rakkina jaarsaa fi jaartii gidduu jiru. Gaafa